بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله كوني برنوتا كينيا كتابة تجويدا جزري تا لما باب اللامات وأحكام متفرقة. باب كوني يوكا بقرنا كن واهي laamiiwwaniitii fi akkasuma ahkaamaalee tajwiidaa gargar adda adda babaatee dhuftuu taate jechuun ahkaama garagaraa jechuun. Jalqaba irratti yeroo dubbisnu وفخم اللام من اسم الله عن فتح أو ضم كعبد الله، وحرف استعلى فخم واخصصا الإطباق أقوى نحو قال والعصا، وبين الإطباق من أحط مع بسطت والخلف بنخلكم وقع. أكنا جدا ميكانو ملالا مسمرة سدنكن. أسرتي وحدو دبتي جرا waa'ee laamiiwwanii maal jedhe jalqaba irratti وفخم اللام من اسم الله فردسي jedhe من اسم الله اللام laamii من اسم الله maqaa rabbii Allahii jedhu sanarraa laamiin furdisii wayta kam عن فتح أو ضم nuun itti sana wanni fidee fi walaloo tolchuudhaaf عن فتح أو ضم jechuu عن فتح أو ضم fatxaa yookaa dammaarraa dammaadhaan gaafa dhufe maqaan rabbiidha maqaan rabbii duratti gaafa fatxaa yookaa dammaadhaan ka dabru ta'e maqaa rabbii Allahii lafzii jalaalaa furdisi. Fakkeenyaaf ka Abdullaahi akka jechuu Abdullaahi qaala Allahu fatxaadhaan yoo jenne qaala Allahu dammaadhaan Abdullaahi jenna. Yoo kasraa ta'e hoo siigalee ni qallista jechuudha. Bismillaahi ni qallista. Fathaa fi dammaadhaan gaafa dhufe immoo ni furdista lafziin jalaalaa. Laamiin bakka tokkoon kanatti kan furdatu. Laamii lafzii jalaalaati kan furdatu. Bakka kaan hundatti immoo ni qallatti jechuudha. Siigalee amma maalitti ajajee laamii lafzii jalaalaa irraa gaafa dhufe furdisuutti ajajee jechuudha. Gaafa harfiin fathaa yookaan dammaan dura bu'ee jechuudha. Haala kana lamaaniin alatti laamii qal'isuun dirqama ta'a jechuudha. Itti aanee وحرف استعلاء فخم واخصصا وحرف استعلاء حرف استعلاء صفة استعلاء قبن حرف استعلاء فخم فردسي حرف استعلاء فخم فردسي واخصصا keessaahummoo kophatti baasiitii furdisii lixbaaqa al-ixbaaqa jechuun xuruufa ixbaaqaa aqwa irra jabaa kan taheen akkaataa irra jabaa ta'een furdisii jedhe. Ixbaaqa xuruufa ixbaaqaa aqwa irra jabeessiitii irra jabaa kan ta'e huruufni isticlaa ixbaaqaa sunuu keessaa khassasii huruufa isticlaa keessaa huruufni ixbaaqaa irra jabaa kan ta'e jechuu gama furdinaatiin. Naxwu fakkeenyaaf qaala wal casoo siigalee huruufni isticlaadhaa meeqa jenna? Huruufni isticlaa torba. Huruufni isticlaadhaa torba. Torban kana keessaahuu isa kamirra furrista? Huruufa ixbaaqaadhaa afran, xaadiin, daadiin, xa, dha, jara kana jechuudha. Wasaadun, daadu, xaa'un, dhaa'un mutbaqa kan jennee dheengadda dabarsine jechuudha. Huruufa ixbaaqaa, huruufni isticlaa akkuma jirutti ni furdata. Bareechee furdata. Keessaahuu immoo huruufa ixbaaqaati. Darajaa furdisuu keessatti. Huruufa isticlaa hunda keessaa huruufni ixbaaqa afran irra furdata jechuudha. Asirratti huruufni ixbaaqaa hundi isaatu huruufa isticlaati. Huruufni isticlaa hundi immoo huruufa ixbaaqaa hin ta'u. Kanaafuu huruufa ixbaaqaa keessaa kophaa baasuun jara afran xaadiin, daadiin, xaa, dhaa kanaaf barbaachise jechuudha. Jarummaanuu walirra furdatan. Fakkeenyaaf xaa, xaatu irra furdata. Huruufuma ixbaaqaa irraa xaa, lammaffaan daadiin, sadaffaan saad, dhaa, afur huruufa isticlaati jechuudha. Huruufni isticlaa warri torban jennu immoo jara ixbaaqaa afranii fi qaaf, ghaynii fi taa jechuudha. Amma gaa huruufni isticlaa kun bareechinee furdisna bakka jiru hundattuu kasraattis haa dhufu, fathaattis haa dhufu, dammaadhaanis haa dhufu, suknaadhaanis haa dhufu, akkuma fedhettuu huruufni isticlaadhaa warri jarri torban kun bareechee furdataa jechuudha. Bareechee furdata. Laakiin garuu immoo sadarkaan inni furdatu gaafa fataatii fi gaafa kasraa waluma qixa furdata huruufni ixbaaqaa isticlaa torban kun laa sadarkaa qaba. Sadarkaa afuris ni jedhan, shanis ni jedhan. Fakkeenyaaf shanirratti yoo kan ibsinu taane huruufni ixbaaqaa huruufni isticlaadhaa jechuudha. Sadarkaa shan qaba. Fakkeenyaaf fathaa ta'ee isa boodaan alif gaafa argame, fakkeenyaaf axxaamma, saadiqiin, zaalimiin, qaa'iluun gaafa jennu, fathaa ta'ee huruufni isticlaa kun fathaa ta'ee isa boodaan alifni itti maxxanee yoo dhufe sadarkaa tokkoffaa irratti furdataa jedhan. Sadarkaan lammaffaa fathaa ta'ee isa boodaan alifni hin jiru. Fakkeenyaaf darabtum, sabar, zalama, qa'ada akka jennu jechuudha. Sadarkaan sadaffaadhaa jabeenya keessatti gaafa dammaa ta'ee dhufe faxubi'a calaa quluubi, xubi'a, zulima, qutila jechuu dandeenya. Sadarkaan afraffaa sukuuna ta'ee gaafa dhufe yadrib, yaxba'u Allahu, yaqra'uuna, yakhluqu akkasi. Inni kun sadarkaan shanaffaa gaafa kasraa ta'ee dhufe. صراط الذين، قتال، خلال، بطيرة kasraa ta'ee gaafa dhufe sadarkaa shanaffaadha jechuudha. Akka kanatti barbaachisaadha jechuudha. Sadarkaan isaa shan jenna. Ammoo warri afur jedhus ni jira. Mazhaba adda addaa jira miti. Huruufa istilaa furdachuu keessatti sadarkaan itti furdatu afur warri jedhes jira. Warri afur godhe maal godhe? Fathaa ta'ee gaafa dhufe, dammaa ta'ee gaafa dhufe, sukuuna ta'ee gaafa dhufe, kasraa ta'ee gaafa dhufe. Warri shan jedhe maal jedhe? Fathaadhuma sana fataa isa booda alif jiruu fi isa booda alif hin jirre kanuma gargar baasanii jechuudha. Kanumaan raawwanna. Sila waan baay'ee jira wanni dubbatamu, inni dheerata waan ta'eef. وبين الإطباق، إطباق adda baasii jedhe. وبين الإطباق، إطباق ibsi، من أحطت، أحطت jecha jedhu keessatti ixbaaqa kana bareechiitii ol baasi. Fakkeenyaaf أحطت بما لم تحط به، أحطت، أحط. Ixbaaqummaa isaa bareechii mul'ise. Mac jechi jedhu walaloo guutuudhaaf fide. Basatta isa jedhu kanas. Amma fakkeenyaaf asitti ahattu gaafa jennu kana idghaama. Idghaama. Laakiin idghaam mutamaasi idghaamni kuni idghaama maaliiti? Idghaama mutamaasilayni. Ahattu inni kun fakkeenyaaf amma maal? Idghaama mutamaasileen fedhu haa ta'u idghaama hamma yeroo idghaama jedhu silaa harfiin idghaama ta'u qubee isa keessatti idghaama ta'u san keessatti guutuu guututti dhokata. Qaa yeroo qaraanu guutuu guututti immoo hin dhabamsiisnu. Fakkeenyaaf ahattu ahattu sila ahattu jenna. Mutamaasileynii miti, mutajaaniseyniidha. Mutajaaniseyni garuu makaraja keessatti tokko haa ta'u sifa keessatti garagara. Inni kun maaliif guutuu guutuutti keessan galle? Yeroo qaraanu idghaama yeroo goonu fakkeenya ahat xaayiidhaan eegallee taatti finne. Maaliif jennaani taan sadarkaan siidhaa gadi, xaan sadarkaan isaa furdaadha, ixbaaqa sadarkaan isaa irraa oli, wanni irra guddaa tokko waan irra xiqqaa tokko keessa guutuu guututti seenuu hin danda'u jedhanii, kanaaf yeroo idghaamummaan isaa ahattu jennee guutuu guututti hin jennu. Ahattu faqaala ahattu ahat xaan eegallee taatti finna. Basatta jechuunis akkasi. Ixbaaqummaa isaa mul'isa jechuudha. Kana fakkaataa jechuudha. Wal khulfu ammoo khilaafni ka jiru binakhluqkum nakhluqkum bakka kanatti idghaama ni godhama moo hin godhamu keessatti khilaafni jira. Wal khulfu khilaafni immoo ka jiru idghaama ni godhama moo hin godhamu. Nakhluqkum asirratti maali? Mul'isuu jira. Huruufa isticlaa mul'isuudha. Laakiin garuu ixbaaqummaa hin qabu. Mul'isuu waan ta'eef nakhluqkum jenna. Nakhluqkum jenna. Nakhluqkum moo nakhluqkum jenna. Waqa'a daruuraa sheerii osoo hin taane wal khulfu khilaafni bimnakhluqkum nakhluqkum keessatti waqa'a argamee jira jechuudha. Amma asitti nakhluqkumiin akkaataa lama qabaa jedhan jecha kana keessatti. Wajii lama jira. Tokkoffaan idghaama naaqis goonee idghaama naaqis goonee sifa isticlaa'ummaa isaa qaafiin keessatti siif eeggataatuma goona. Alam nakhluqkum laal akka sila ahattu qaa agarsiisaatuma taatti dhareen finnee miti. Isa kana keessas akkaataa lamatti qaraana. Inni tokkoffaan akka sila fakkeenyaaf ixbaaqummaa xaa'ii fi taa keessatti yeroo qaraanu kan xaa'ii mul'isne sanatti qaafiin keessattis isticlaa'ummaa isaa mul'isa. Fakkeenyaaf maal goona? Nakhluqkum alam nakhluqkum qaafiin eegallee idghaamuma godhamu qaafiin eegallee kaafitti finne. Alam nakhluqkum alam nakhluqkum lammaffaan idghaamuma kaamil goona. Maal goone? Alam nakhluqkum jenneetum nakhluqkum fakkeenyaaf hafsii maalitti qaraana nuti? Alam nakhluqkum akkasumatti qaraana guutuuma guututti jechuudha. Akka jedhe Imaamul Jazariin bakka kana keessatti mas'alaa waa'ee nakhluqkumii kuni mas'alaa akkasuma basattuu fi nakhluqkumiin kuni mas'alaa jabduudha jedhan. Waan isii kana beekuutu itti yaadda'uun dirqama ta'u. Fakkeenyaaf gaafa harfiin mutamaasileen yookaan mutajaaniseniin tokko ka'ee wal fokkaate tokkoon isaan lamaanii sukuunaan gaafa dura idghaama keessatti idghaama godhuun dirqama jedhe. Fakkeenyaaf axattuu fi basattuu keessa xaa'ii fi taa'iin gaafa wal quunnamee jira. Garuu idgaama godhuun dirqama. Xaa'iin immoo irra jabaa waan taateefi sifaa jabaa waan qabduufi sifa isii keessaa durarratti mul'isne. Axax axax jennee, laakiin garuu namaa immoo jedhe as keessattis, laakiin kun idgaamaa miti. Axax warreen jedhe kuni idgaamaa miti, kuni garii ikhfaadha. Sifa jabduutu jira waan ta'eef, sifa jabduudha, huruufa jabaadha waan ta'eef walitti idgaama godhamuu hin danda'u, ikhfaa goonaa warri jedhe ni jira. Laakiin alaa kulli haal akkuma Imaamul Jazariin jedhe sanatti sifa isaa xiqqishoo mul'isnee, ixbaaqummaa isaadhaa mul'isneetuma idgaama goonaa, khilaafa keessaa bahuudhaafi jechuudha. Axadtu jennee, nakhluqkum akka Hafsiitti nakhluqkum yookaa hoo nakhluqkum jennee dandeenya akkaa lamaanittu. Irra caalaan immoo akka Hafsii nu qaraanutti nakhluqkum idgaamuma kaamil goonee jechuu, ka guutumaa guututti idgaama ta'ee jechuudha. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله.